Hima, Hiika himaa. Himni walitti qabiinsa jechoota hiika guutuu dabarsuu danda'aniidha. Himni tokko yaada goolabame qabaachuu qaba. Caacculee himaa Caacculeen hima Afaan Oromoo keessatti murteessoo ta'an sadan haala kanaan gadi fageenyaan ibsamu. Mat-hima Matima jechuun qaama hima tokkoo isa gocha raawwatu yookiin waa'een isaa himamuudha. Yeroo baay'ee hima keessatti jalqaba irratti argama. Fakkeenya, Inni bishaan dhuge. Inni mat-himadha. Bartoonni barumsa baratan. Bartoonni mat-himadha. Goch-himaa Goch-himaa yookiin itti fayyadama jechuun qaama hima tokkoo isa gochi irratti raawwatamuudha. Afaan Oromoo keessatti gidduu mat-himaa fi waa himaa irratti argama. Fakkeenya, Inni bishaan dhuge. Bishaan goch-himaadha. Barattoonni barumsa baratan. Barumsa kan jedhu goch-himaadha. Waa himaa Waa himaa jechuun gocha hima sana keessatti raawwatame, raawwatamaa jiru yookiin raawwatamuuf jiru agarsiisa. Afaan Oromoo keessatti yeroo baay'ee dhuma himaa irratti argama. Fakkeenya, Inni bishaan dhuge. Dhuge kan jedhu waa himaadha. Barattoonni barumsa baratan. Baratan kan jedhu waa himaadha. Gosoota himaa Afaan Oromoo Gosooti himaa Afaan Oromoo tajaajila isaan kennan irratti hundaa'uun bakka 4 gurguddootti qoodamu. Isaanis kanneen armaan gadiiti. Hima labsaa Himni kuni odeeffannoo, dhugaa yookiin yaada tokko ibsuuf tajaajila. Dhuma isaa irratti tuqaa qabaata. Fakkeenya, Inni barataa cimaadha. Adaaman magaalota gurguddoo keessaa tokko. Hima gaaffii Waan tokko adda baafachuuf yookiin baruuf kan tajaajiluudha. Dhuma isaa irratti mallattoo gaaffii qabaata. Fakkeenya, Hojjiin kee maali? Hojjiin kee maali? Gara gabaa deemteettaa? Gara gabaa deemteettaa? Hima ajajaa Hima ajaja, gorsa yookiin gaafii dhiifamaa dabarsuuf tajaajiluudha. Yeroo baay'ee abbaa himaa of keessatti dhoksee qabaata. Fakkeenya, Kitaaba kee dubbisi. Maaloo bishaan naaf kenni. Hima raajeffannoo Miira onnee keessaa maddu kan akka gammachuu, gadda, dinqisiifannaa yookiin naasuu ibsuuf tajaajila. Dhuma isaa irratti mallattoo raajeffannoo qabaata. Fakkeenya, Hoo, manni kuni akkam namatti tola! Wayyoo, na naasise! Barnoonni kuni akka itti fufuuf chaanaalii keenya subscribe godhaa. Like fi share gochuun obboloota keessan biraan gahaa. Yaada qabdan koomantii irratti nuuf barreessaa. Galatoomaa!